fataa jedhiti zana la namoota addisitti mul'ata waan ta'e laakkat fataa jedhe la of dhiibii kaadura kootu koo gana maal kolfitare zanaa jedhi kaadura yiisi kaadura zanaa jedhi dura kootu mujaaratti kolfite kootas dhuguma as kootu haa egaa kootu as kootu siin jedhe inni ataa booda namaara. Bare kale salalatte na caalti meeqatte dhaabbadhu isti anuma si bareeda amma akkana jetta nan banaati hin kolfiin ka nan banaa haqeen banuufi nan bana kamala waan jedhamaa ittari nan bana qaba Esha zeriti shama akkam jirtu obboleewwan keenya kabajamtoonni hordoftoonni suuraa YouTube yatta jammal nambana fani nambana asiki akka jira asiki nambana ma kolfita eenyu akka taatelle nama baay'eetti barsiisa baay'ee lagani deesi yarba namba meesatti yerwe ash nan jiraanu kootta shin jedhinatti Namba nama kota tesarana badish. Wah, kono badone beek. Ndubatta. Ashama obboleewwan koo kam jirtu nageenya irraa jaalala waaqayyo lafa jirtatti isin yaabaayatu fayyaa nagaa keessanii ani jira obboleettiin keessan jirra obboleewwan keessanii. Maani afaan walitti cufatte eelaalta. Baga jiraattanii jira gooftaa baagalatu. Akkuma beektan akkuma dheengadda isinitti himee maazirii eeyyamsiise akkuma walii gallee turre kunoo fidadheen jira dhuftee jirti namatti dhufaa samoona kanaa obboleettiin koo tokko na bira dhufti isiniin jedhan ture warri addisii mana keenyaaf addisii taatanii maatii nuutaa warri turtan immoo viidiyoo keenya daawwadha aanittiin kalee galgala na bira geessee jirti kunoo obboleettiin kiyya macarrashaan keenya jechuudhaan nama keenya dhalatte anaaf ishee gidduu nama tokkotu jira. Kuno ani shi silki nan nagba baate sun shi kana da mali fa figagadi mala fa lalta foto gar zede mo makashi senitta himdu waldu bisa wato kon badu tu bara na qabdare dubaddu de gosi intala finni siti ay finni zeti ga yerte betora dubaddu nagaga faddu dhugaa nama baay'ee seega dhugaa waaqa namni baay'ee dhugaa sin jechaara namni baay'ee nagaa dhuftu yoom wallu barsiistanii naan jechaa turan sirki keessa si arrabsu camlaa qasin jedhu koominti sitti agarsiisan camaalluqi akkana jedhe shoomaan dubbatiin akkam jirtu obboleewwan koo warra biyya ormaa jirtan jedhiti nagaa gaafadhu waan biraa dhiisi sin argani sin argani as keessatti intalli maraattee jiru Sin argani be an. Dia berra. Sin argani be beka. Akka sagalee kee bichaadha gaamuuttan gadhiisa malee. Nun argani. Akkamiin jedhani. Jarri nu argaa turteete. Mucaan maraattee. Akkamiin jedhani. Waan biraa jechuun subscribe godhaadhe. Gubadhe gaa ijoollee. Ana jetti na gubdu akka ta'e luftee na gubdi. Eenyu dhugaa waaqaa nama ishee bareeda laala. Si bareeda. Maarami jedhe camaaluqiin. Namni itti amanatu jira waan ta'edha. Dubbisi dhugaa waaqa bor. Kamiin amma gaa jedhe nagaa gaafadhu maara koon hin jiru. Wal jedhi nagaa gaafadhu dhugaa waaqayyoo. Intalaa namatti xiqqoo miti nama laalu. Maali natti jiri? Maaliif? Nagaa gaafachuu moo waan hin biraan jedhiin? Dhugaa waaqayyoodha. Nagaa waaqayyoo gaafachuu moo ati eenyu akka taate kootish? Eenyu akka taate ofitti ibsitu? Konna waraabeshin anasa. Esan tuka. Koi. Ati nagaa bichaan gaafattu. Waan biraa jechuun hin beektu sadii sira koon qabu. Akkam jirtu jettu nama baay'ee si eegaa ture dhugaa waaqayyoo yoom dhuftire akkamitti dhuftire nagaa dhuftire jedhanii. Intee? Dhugaa rabbii dubbisi kootu haadha birrii kee booda cikaa haadha birrii naan jedhanii isaa harkatti nan beekan. Omaan dubbatanii nagaa ma waaqayyoo gaafadhu kun hin gadhiisin kan bu'a. Wayin buusii lafa godha. Obboleewwan kiyya omaa gochuu hin dandeenye mucayyoon hin beektu haala isaa hin dubbadhu jettee na didde akka ittiin qabamne dhiifaman siniin jedha kalee galgala nagaa na bira geessee jirti waaqayyoodhaaf galanni guddaan haa ta'u. Yaa
Imbeekan kanoo kana wanni YouTube xiqqeessitu magogodi xiqqeessi. Wanni YouTube video iddoo kana deemi video waraab iddoo kana deemi video waraab yoo maal xiqqeessa jechuun hin jiraani kun jechuu innaa jettanii kunoo akkasii rakkoon nama keenya kaameraa waan sodaataniif rakkisaadha. Hin sodaatte aannan amma ashi itti mul'atiin sagalee bichaan nagaa gaafadhachuu taa'e. Dhugaa waaqaa mul'attu dhugaa waaqaa jechuun tokkichadha. Hin mul'attu nagaa gaafadhachi. Nama baay'ee nama na caalu nama na oliitu gurguddootatu biyya ormaa jira. Sammuu isaaniitiin illee yaada isaanii hojii isaaniitiin dhugumadha bifaan illee nama warra gaa'elallee dhaabanii biyya ormaa jirantu jira. Isaaniin nagaa gaafadhachuu mataa'eeshi. Akkam jirtu obboleewwan koo nagaa keessanii an obboleettii ishii jettee dubbataan mala maanaa godhe siin hin jenneen. Dhugaa waaqaa nama baay'ee si eegaa ture yaala. Sirkii keessan koo haasaa turte hin gaddisiisaa haasaa turte waraabeera. In mul'attu beeti Kiristoosii siin jedha. Booda sitti agarsiisa yoo mul'atteewu. Maani waan jedhanii. Ishee obboleewwan koo akkuma siin jedhe hin sodaatte akka ittiin qabamne siin jedha. Ijoolleedha baay'ee. Yaa nagaa gaafachuun illee nama hin sodaachisu kaameraa sodaatte ta'e hin beeku. Sobdee amma mataarra raastee akka sodaatte malee haala magaalaa too bartee jettee immoo ishiitu hojjeta jedhee abdiin qaba. Annaa kunoo nagaan dhuftee jirti waan hafe hin jiru asheetii naa fiddee dhadhaa naa fiddee daabboo naa fiddee boqqolloodhaan nuugiitu minaa fiddee naa fiddee nuugii garbuudhaan tumtee waa hundumaa naa fiddee dhuftee na dubbisuu dhuftee jirti. Waaqayyoon ishee haa eebbisu. Obboleettii kootidha haannaan ishii kanadha. Yeroo baay'ee aanitti kan isin jedhu ishii kana silkiidhaan kan isin biraankee gochaa ture argitu. Ani leelaa ጊዜ እንዴት እንደሚደረገው አብረን እናያለን። ካሜራ አስቀምጬ ራሴን ወድቃለሁ። ከዛ ምን እንደምታረገው አብረን እናያለን። ዛሬ ግን ሰላም አልልም እፈራለሁ። ምንድነው የሚለው ብላ ቀራች። አሳያችኋለሁ። እንደዛ ነው ሌላ አማርኛ ካሜራ አስቀምጣለሁ ራሴን በቃ እንዴት እንደሚሆነው እኔን ነው የሚያውቀው። ወይን ዛሬ ወይን ነገ ማታ ጠብቁኝ ብራንክ እሰራለሁ። ምክንያቱም እምቢ አለቻ ምን ላድርገው እና ይሄን ካናላይ ነው ፍደፍት እርግጠኝ ነው ግን አካናት ተማማ ብያ ከኛ ጋር ቡራኒ አካናት ነው ፍደፍት በቆሎራኒና ዲጀሬን ቱሬ ፈለኖ በቆሎን ተሽን ምርጫንሺ ዋቀዮሽ አይብሱ ለማን ሳው ፍደፍት በቆሎራኒ ለቱምቴ ሲንጀራ ቆዳቲ ነማረ ከም በቆሎ ከያስንት ስንት ነገር ሲሳካልሽም በቆሎራና ወጀተ ፍደለ wannoota biraa immoo bakka biraan kakkaa'e isinitti agarsiisuudhaafi jechuun dhadhaa maddimadhuufi ani buchoo kiyyaallee kophaatti fiddee dhuftee waaqayyoo ishee haa eebbisu jaalala namas ni haa kennu Kiristoos yeroo tokko tokko maaliif dhadhaa buchoo kiyyaallee namatti erge goddanyaa koo dur biyyatti wajjin gabaa nagadutu naa ergite raastee gooftaan ishee haa eebbisu kun immoo boqqolloodhaan tumtee naa fiddee akkanatti baay'een jaaladha sanaanii miti. Annaa kana siniin jedha akkuma siniin jedhe galgala walitti deebina haganatti nagayaan turaa waaqayyoo lafa jirtanitti isin haa eegu ayyaana dacha deemaa jira waan kaayyeessitan waan karoorfattan itti fufaa hojjedha nagaa isin baay'atu mucattiin tokko irra galma sagalee ishee dhaggeeffadhee na kolfisiiste maalennaan akkana kunoo bakka kanan jaalladha akkasiin fataattan yeroo aarii keessa jirtanii madaamin keessa isin aarsite aarii keessa jirtanii viidiyoo walaaltanii akkasiin fa jettanii natti tola maalennaan laayivii kalee irratti Ini kana maaltu narra kaa'een jedhanatu. Ini kun na guddate maani dhuguma immoo laayivii irratti bataam itti dabbara maaliif kaameraa waan ol gargaluudhaaf. Na guddate maal ta'e akkana na ta'e anjiree laayivii irratti dubbannaan dadhabeetan jira yookiis aarii wayii hin qaban ture too viidiyoo kee ilaalaa jiru kolfee aariin sun narraa badee naan jette. Kana barbaada bakka. Fataa jedha lafa hirtanitti waaqayyo sinaa eegu uumaan keessa sinaa eegu. Rabbiin keessa sinaa eegu sinin jaaladha sinin kabaja umriin keessa naafaa dheeratu ayyaana deemaa jira tokko jala baafadheen ajaja nama ajaja obboleettii kiyya sarpiraayisii wayii ajajeen dhufeenis biteetanii itti fufaa sinillee anis itti sinii fufaa wajjin gooftaan haa ta'u waan hunda goggoree irratti na of kalcha kaameraa koo immoo maaliif akka sagaleen du'u keessaa naaf hin dhufne sagalee koo fuudhee na waraaba editillee nan godha waaqayyo yoo jedhee isinis na wajjin taana gargaara anis immoo qulqullinaan wanna gaarii hojjedhe akkasiin kunoon na dibbirtii keertan dibbirtii kee baatan nan godha taallaachu annaa ላይ ደግሞ እሰራለሁ ኦኬ ታላችሁ ምንም አትሰማም ፊትት ብላ ነው እነገሳይ እነገሳ ነው ማለት ሲንጀረሺ ጉርነገው ያላሉ ማለ naargaa jirti kurra dagaa jirtu waan jecha ragaa laala raggeeffadha dhugaa baate shiinu inni mun godhaafi
አብረን እናያለን። አስቀምጣለሁ ይሄንን ራሴን ፍርፍር እንዴት ልላችሁ ወይን ሊበላችሁ ጠብቁኝ። ለማንኛውም ጠብቁኝ። በቆንጆ ብራንክ እንመልሳለን። እንወዳቻለን። ስንንጃለዳ እሸንም ሞን ሶዳቴ ትንቀበሚናሺ